Gaafadhee qoradheera. Hin eeyyamamu. Gaa'ela dura wal quunnamtii gochuu. Kanaaf dhugumaan si jaalannaa. Kakaan sun isin ta'u jechuudha. Hattuutu hattuutati. Sheek. Hattuutu hattuu hati. Waa'ee durbummaa haasa'aa irraa Sheekaa Roobee maalutti nutti hir'ise. Sheekaa Roobee aboo baga rabbi si milkeesse baga. Sheekaa Roobee Nuurelliin. Sheekaa Roobee Nuurelliin jedha. Baay'ee Sheekaa Assalamu Roobee. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Ajandaa kan biraarra ture Sheekaa Roobee koo sin dubbifnaaf ol sin galchine. Sheekaa baga rabbi bakka ofii jaalate si dhaabe abboo baga rabbi si milkeesse habiibi kiyya. Akkan kana jedhaa malee waan biraa nama ganda makkaa keessa jira. Haasawni kiyya ibaadaa yoo du'aa isinii godhe malee waan biraa hin qabu. Waan biraa hin qabu akkas. Hawwii teessan Sheekaa isin Roobee seeni garuu malee garuu immoo Sheekaa Roobee Sheekaa Roobee maaliif du'aa hinaan kadhanne hawwii hubadhaa teessan gaarii koo gaarii ana jala jirutuyyuu waan kana natti mee milkeessine jedhaa. yaadadhaa. Yaadattu mana koo dhuftanii gaaf tokko Asliin keessanuu. asliin natti mee Ayyee. asliin natti mee dhaga'ee yaa rabbi abbaa kiyyaa fi abbaa mubaarakillee yaa rabbi araarami jedhe. Kinoo hagana jedhe rabbi na argama akka keessa jira. Yaa rabbi abbaa kiyyaa fi abbaa mubaarakillee yaa rabbi araarami jedhe. Amiin. Tokkoo namaan daganne. Tokkoo namaan daganne tokkoo namaa waan ijoollee teenne ta'a asitti ammoo tiniin dayfa akkana gootee fidduuyyuu hin daganne garaa na nyaatte imimmaan buuse guyyaa kana zamoo nama tanna dhukkubu. Dayfa fuddee wallaahi ijoolleen makkaa fi madiina keessa dhiiga jaraa nyaatti dhiiga jaraa. Sanirraan masjiida ijaarti akkasitti. Sanirraan nama qarqaarti. Wallaahi wallaahi namni ijoolleetti ijoollee makkaa fi madiinaa jidda jirtu komattan. Ayi dhuftanii hattan sheeka haa ta'u warra haa ta'u ganda haa ta'u fira isaanii haa ta'u ijoolleen nu nun dubbisne jettan wallaahi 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 isintu balleessa. Ijoolleen garaa nama nyaatti ijoolleen. Ijoolleen ay keessa jirtu akkana jettee keessattuu dubartiin fa'a. Shaqaxa wayita gurgurattu barrii kana duratti ammoo waliin qabattee gurguratti. Wayita jarri dhuftiin fiidiin. Sanirraan ammoo ka saharaa keessa jiru. Ka gaala eegu ka re'ee eegu wallaahi dhugaa jaraa asitti arge wallaahi wallaahi. Ani waan jedhee kadhadhe yaa rabbi ijoollee makka jirtu yaa rabbi ijoollee madiinaa jirtu anumaan dubbadhu. Oo'i oo'a dayfa akkana gootee fiddi dhiiga ofirraa dhiiga ofii nyaataa jirti. Sanirraan masjiida ijaaraa jirti ijoolleen tun garallee laaf. Yaa rabbi ijoollee tana oo'a guyyaa qiyaamaa jalaa baasi yaa rabbi. Akkanuma jee wallaahi. Yaa rabbi oo'a guyyaa qiyaamaatiin waliin argin ijoolleen tun. Ibidda guyyaa qiyaamaatiin waliin argin ijoolleen tun. Gaaddisa Rahmaan jala rabbi isin haa kaayatu. Ijoollee ijoollee gaaddisa Rahmaan jala rabbi isin haa kaayatu. Ijoollee jireenya ofii fooyyeffanna jettanii biyyaa baatan. Jireenya kiyya fooyyeffadha jettee biyyaa baate. Jireenya warra kiyyaa fudhe fooyyeffadha jettee biyyaa baate. Ta ammoo makkaa madiinaa jirtu ta oo'i akkanaati. Ta dhiiga ofii nyaattu ta sanirraa masjiida rabbi ijaartu rabbi isin haa ijaaru abboo. Abboo homaan dubbadhu rabbi isin haa ijaaru. Keessallee rabbi isin haa ijaaru. Keessatti dubartiin mana arabaa teette abbootiin dhiqaan meeshaan jara abboo. Dhiqaan meeshaan arabaa ka jaraa ta'e distiin ladee dhiite abbootiin yaa rabbi sitti mate jeen abboo. Yaa rabbi ijoollee biyya arabaa jirtu. Keessattuu ta dubartii sheekanaan jedhan nama wayii na mul'isanii mee achi ilaali furdoositti fakkaatti malee keessa dhiigan qabduu barnaan jedhanii keessa dhiigan qabduu barnaan jedhanii. Dubartii furdoo fakkaattu keessa dhiigan qabduu mee ilaali mana haakimaa yoo fidan dhiigan qabdu wallaahi ifaajeen ajjeese wallaahi naan jedhan. Abboo guyyaa qiyaama har'allee ifaajjanii akirallee dhabuu rabbi isinii haa didu. Har'a ifaajjanii akira dhabuu rabbi isin haa didu. Abboo warra makkaa madiinaa jiru warra makkaa madiinaa jiru. Ija rahmataatiin isin haa laalu. Ijoolleen garaa na nyaatte. Yaa mubaarakii kiyyan dhageettanii reeddii aadamin dhageettanii. Wallaahi ijoolleen garaa na nyaatte wallaahi. Imimmaa musee haramaa kee. Yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Addaa godhaa. Duniyaa walitti isinii haa qabamtu. Ifaajeen biyya baatanii abbootinii yeroo warra kennaa qayyarra jettanii abbootinii. Isan nyaataa jirtanii abbootaan isin duukaa adeemtu ijoole. Duniyaan isin duukaa adeemtu ijoole. Dhabni mana keessanii haa bahu ijoole. Hiyyummaan mana keessanii haa baatu ijoole. Ifaajee teessan nama nyaatu rabbi isin haa godhu. Umrii rabbi isin haa qabu. Shortallee rabbi isin irraa haa qabu. Shortallee rabbi isin irraa haa qabu. Shortaan ijaaba ijoollee teenna shortaan ijaaba ijoollee shortaa sodaattan shortaan ijaaba. Haga nagaa jettan abboo ganda kana keessa rabbi isin haa kaayatu. Haga bakka nagaa jettan ganda kana keessa rabbi isin haa kaayatu. Haga bakka nagaa jettan ganda kana keessa rabbi isin haa kaayatu. Nama duniyaa walitti qabe daara akiraa biraa deemu miti namatti oolu rabbi isin haa godhu. Nama itti oolu rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi sirraan namni takka hin dhagee. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Harama keessa jirra yaa Rabbi. Makka keessa jirra yaa Rabbi. Takka sirraan namni yaa Allah. Yaa Allah jenne sirraan namni yaa Rabbi. Yaa Allah jenne sirraan namni yaa Rabbi. Yaa Allah jenne sirraan namni yaa Rabbi. Yaa ijoollee Makka yaa Rabbi na argi. Waan ijoollee Madiinaa yaa Rabbi na argi. Waan ijoollee Jiddaa yaa Rabbi na argi. Waan ijoollee Madiinaa yaa Rabbi na argi. Ija rahmataati yaa Rabbi na laal. Ija rahmataati yaa Rabbi na laal. Hin dhageetta yaa Rabbi yaa Allah. Waan ijoollee mana hidhaa jirtu yaa Rabbi. Waan ijoollee mana hidhaa jirtu yaa Rabbi. Waan ijoollee Liibiyaallee yaa Rabbi. Waan ijoollee Tinkaa keessa jirtu yaa Rabbi. Waan ijoollee Teennaa yaa Rabbi. Waan ijoollee Liibiyatti hidhamtee yaa Rabbi na dhaga'i yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Imimmaan kenna lafan buuftu yaa Rabbi. Namaa dhageetta yaa Rabbi. Yoo dhugaan gabricha kee taate yaa Rabbi. Yoo dhugaan gabricha kee taane yaa Rabbi. Yaa Rabbi dukkana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Dukkana kana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Ibna natti nu baasi yaa Rabbi. Bal'inatti nu baasi yaa Rabbi. Hinkaa kana keessaa nu baasi yaa Rabbi. Waan ijoollee Liibiyaa jirtu gabbootinii yaa Rabbi. Waan ijoollee ammootiin Liibiyaa jirtu yaa Rabbi. Biyya guddatte naa baasi yaa Rabbi. Biyya guddattetti naa baasi yaa Rabbi. Nagahan naa baasi yaa Rabbi. Waan ijoollee dallaa Yaadadha wallahi dalagaan hin jirtu. Ijoollee kuweetillee yaadadha sheeka rabbumaa jedhaan. Ani ijoollee dallaala isa jirtu yaa Rabbi. Ijoolleen teenna yaa Rabbi yaa Allah. Takka sirra namni yaa Rabbi waa hedduu sirraa milkooyne yaa Rabbi nama ataata yaa Rabbi. Lafa nun keettu yaa Rabbi. Abboo bishaan ittiin baane yaa Rabbi. Dhakalleen gabbarre yaa Allah jenne yaa Rabbi. Yoo si biraa qabaadhe yaa Rabbi. Dalagaa wayi wayita darasummaa yoo si biraa qabaadhe yaa Rabbi. Ijoolleen tun haa milkooytu yaa Rabbi. Tamana hidhaa jirtu gad haa dhiifamtu yaa Rabbi. Tamana hidhaa jirtu gad haa dhiifamtu yaa Rabbi. Ta dalagaa dhabde abbootiin dalagaa dhabaniif yaa Rabbi. Ani ijoollee Liibiyaa dalagaa hin qabne yaa Rabbi. An sitti madda yaa Rabbi. Ani ijoollee dalagaa hin qabne dalagaa haa argattu yaa Rabbi. Abboo dalagaa jabaatii miti abboo dalagaa humnaatii miti laafinti maan haa nyaattu yaa Rabbi. Dalagaa humnaa miti laafinti maan haa nyaattu yaa Rabbi. Waan ijoollee Liibiyaa yaa Rabbi. Waan ijoollee Suudii yaa Rabbi. Waan ijoollee Makkaa yaa Rabbi. Waan ijoollee Jiddaa yaa Rabbi. Warra dalagaa hin qabne yaa Rabbi. Warra shortaa sodaatu yaa Rabbi. Dhageetta tanallee sitti madde yaa Rabbi. Nan hongeessitu yaa Rabbi. Qullaa nan deebistu yaa Rabbi. Yaa Allah jedhee si biraan dhabu yaa Rabbi. Yaa Allah si biraan dhabu yaa Rabbi. Ijoolleen tun jiruu teenna qayyarra jette yaa Rabbi. Jiruu warra kennallee qayyarra jette yaa Rabbi. Jiruu kenna qayyarra jette yaa Allah. Jiruu warra kenna qayyarra jette yaa Allah. Yaa Rabbi hin dandeenye jiruu biyya kennallee ni beeyta yaa Rabbi. Jiruu biyya kennallee ni beeyta yaa Rabbi. Akkatti namni jiraatu ni beeyta yaa Rabbi. Ijoolleen tun biyyatti illee yoo deebi. Homaa ammootiin maal buufna jette yaa Rabbi. Gariin baharaan dhufte yaa Rabbi. Gariin saharaa keessatti duute yaa Rabbi. Gariin saharaa keessatti duute yaa Rabbi. Hedduu namaa kootii irra dahan yaa Rabbi. Gariin bishaanitti duute yaa Rabbi. Waan ijoollee saniillee sitti madde yaa Rabbi. Waan ijoollee karaa duutellee sitti madde yaa Rabbi. Waan ijoollee bishaan nyaatellee sitti madde yaa Rabbi. Waan ijoollee bishaan nyaatellee sitti madde yaa Rabbi. Rannu rabbanaahu yaa Rabbi. Kaaniif nu gubata yaa Rabbi. Kanaaf nu gubata yaa Rabbi. Nu qabbaneessi garaa kenna yaa Rabbi. Garaan kenna nu gubate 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 yaa Rabbi. Garaa kenna nu gubate yaa Rabbi. Garaa kenna nu qabbaneessi yaa Rabbi. Ijoollee ala jirtu yaa Rabbi. Garaa nu qabbaneessi yaa Rabbi. Du'aayin nama akkana. Maashaallah ustaaza kennaa wallahi rabbiin isin irraa jaalatu. Niyyaa ta'uu. Rabbiin waan Jazakallahu khairan, Rabbi jazaa isin haa deebi'u. Inshallah. Wallahi. Isinillee isin milkeessee gammachuudhaan Rabbi isin haa galchuu. Rabbi nama jaalatuu fi bakka jaalatu isin dhaabee, wallahi Rabbi isinirraa haa jaalatuu. Jazaan teessan jannatul firdausi haa taatu. Rabbiin immoo hin qabaa, hin danda'a, dabalee dabalee imaana isinii haa kennu. Karaa isaa kanarratti Rabbiin gad isin haa dhaabuu. Nama jechuun nama karaa Rabbiitirratti gad dhaabbatee, nama karaa Rabbiitirra gad dhaabbatee nama biraatillee karaa Rabbiitirratti waama. Rabbiin karaa isaa kanarratti, karaa haqaa amma irra jirtan kanarratti gad isin haa dhaabu. Imaana haqiiqaa, imaana toltuu, imaana kheyrii Rabbi isinii haa kennu. Rabbiin immoo abbaa keessanillee jannataan isinii haa gammachiisu. Nama hajjii Abbaa garuu du'aa isinii godhan jedhan. Abbaa garuu abbaa maaliiti? Jimma waliin jira. Abbaa garuu abbaa eenyuti? Baajirgaa. Eh? Abbaa garuu abbaa jirgaa. Abbaa garuu abbaa jirgaa. Abbaa jirgaa abbaa eenyuti? Abbaa gammadeeti. Du'aa isinii haa godhanii. Mee du'aa godhaaf ijoollee tana rakkina keessatti. Rabbi rakkina keessaa haa baasu jedhaani. Kunan du'ina gadi buunee ana isinii biti. Ana Rabbi isinii biti. jannata keessaa. Rabbi jannatatti haa galchu. Amiin amiin. Rabbi jaraa haa ilaalu. Amiin amiin. Lakin achi keessa isin ilaalaati. Ijoolletti. Ijoolleen teenya martuu ta'ala jirtu. Rabbi barakaa haa godhuufi jedha. Akkasi abbaa garuu. Eessi jiru? Ala jira, martuu ala jirti, ijoollee teenya ta'ala jirtu abbaa garuu. Amartaa? Ameerikaa, Suudii, Keeniyaa, biyya baay'ee keessa jirti. Isin ilaalaa jirti. Ajiraatan. Haa jiraatan. Ajiraatan. Akkas. Rifqiin haa argamu. Akkan kottaa ana buna isin. Maashaallah, maashaallah irraa jenne. Rabbiin niyya isaanii Galatoomaa Sheekaa Roobe. Ulfaadhaa, galatoomaa. Neetworkiin isaanii qabeera fakkaata. Haa galatoomanii. Du'aayi nu godhani. Du'aayin xiqqoon qabdu abbaa irraa qeebalamtu isatu beeka. Bakka gaarii irraa nu godhani, qalbii xaliilan nu godhani. Rabbiin gaa hunda keenya inshaallah milkeessu hunda zaanu. Wallahi uffadhee ciise aam jedhe sanuu ani badareedi. Hin qeebalamtu inshaallah. Inshaallah. Niyyaadha, niyyaa tokkodha wanti guddaa. Ajandaa keenya itti fufaa. Kaani jedhe san irratti namni mormii qabu hin jira ajandaa kenna. Mormaan yoo jiraate amma mormaan haa barbaade. Waan ani dubbadhe irratti nama yaada faallaa qabu. Gaa'ila dura dubrummaa kennuun iyyuu dogongora mucaa sanii osoo hin ta'in dogongora mucattiiti. Wantummaan kunuyyuu amantii kam keessattuu dhoorkamaadha. Aadaa fi safuu Oromoo keessattis dhoorkamaadha. Hanga fedhe dhiirri yoo si dogongorseeyyuu dogongora sanirraa seef of gochuu kan danda'u dhalaadha. Intalli dhalaa gaa'ila dura nikaa malee nikaa kennuun dogongora dhiiraa osoo hin taane dogongora dubartiiti. Atiin har'a alatti dubrummaa kee kennatte osoo nikaa tokko hin qabaatin, jaarsi si fuudhu sun maal jedhee si tilmaamu, akkamis si amana kan jedhu sammuu dhiiraa keessa deema. Ofuma isaatti durbummaa balleessee gaafa durba biraa deebi'ee fuudhe akka waan argite hammeenya itti ilaala. Dhiirri keenya sirrii wannoodha, hamaadha, dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf. Asitti dubrummaa tokko fudhatee dubrummaa biraa barbaada, jaartiin mooto ofii kan irraa fudhate sun nama biraatti. Yalee waan akkanaa waan jiruuf kuni dubartii irratti fe'an, dhugaa isinii hima. Kuni qabeenyi qabeenya isaaniitti malee qabeenya dhiiratii miti. Qabeenya isaanii kana tikfachuu kan qabu silaa waadaa bakka waadaa isiniin jedhe san nikaa maaf sin godhanne jettee, ati erga waadaa naa seenu erga kaayyoon fuudhuu qabaatte maaltu si cinqee kakuu deemtaa? Kakuudha warra si jammar, nikaa jechuun kakuudha, sii galee nikaan kakuu gara Rabbi eeyyameen jechuudha. Isa san maal hangoone jettee gaafii san dhiyeessitee fi gaaffa ofirraa gochuu dandeessa. Kana yaada kanarratti namni mormii qaboo jiraate, faddal. Jira, dubbadha. Isiin hin dogongorree, lakkii warri jette yoo jiraattan kootta. Hin jiru mormaan tokko. Jira. Isiin kophaa Warri as keessa jirtanii jirtanii. isaa ka dogongortu. Right, 100% dhugaadha. Dhugaadha, maal waanuma jirudha. Warri ala jirtan dogongoraa na gowwoomsetti maali ilma namaati ani maali warri jette yoo jiraattan kootta seena. Walii galleerra. Hunduu dhugaadha dhugaadha jedhanii wanti nama mormisiisu hin jiru. Kanaaf waa'ee waadaa san bakka waadaa san nikaatti jijjiira. Dhiirri kun waadaa sii seenaa hanga fe'e ta'e quraana qabadhee ilkaan masgiidatti jilbiifadhee maal yoon isin jee maaf jilbiifattaa maaf kakattaa ni keenyi jira nikaa godhi gisee bira wal fuunaa jedhi normaal nikaa godhattanii nikaa booda akka barbaadanitti jedha waggaa barbaadanii qabatanii godhatuu hin dandeettan. Nikaa si godhattee dirqama fudhatee manatti galuun dirqamaa miti. Shari'aanis nu bal'ise, aadaanis nu bal'ise, wanni hundi nu bal'isee jira jechuudha. Nikeenni wal qulqulleeffatudha. Sana booda halaala godhatee gisee barbaade fuudhaa jechuudha. Oo isunillee itti jiraate oo asan qabbaneeffatuu hin danda'a gisee barbaade jira. Halaala isiiti waan ta'eef. Akka kan foddaa Dhugaan jiru kana. bira jira. Walii galan alaa galan walii galleerra. Hello. Jira aayidiyaan bira. Aayidiyaan Warri warri dhiirri hoo minaamin jettan dhiira fi sareen tokko obboleeyyan kiyya ofirraa eega. Andi anis dhiira Salaam isiniif hima. alaikum. Dhiirri waalaikum salaam dhiirri akka qeerransa dhiiga argiteeti arginaan hin fiigdee hin butti ajaan qabdu. Dhiirri sareedha ofirraa tiksa ana waliinu. Wallahi gorsa bareedaa kana.